Hambaan ambiyoota warri faaya ardii tanaa ta'e, kabajamtoonni culamaa kawwamsa keenya dhagaye, urjiiwwan teenya dhiiraa dubartii kayyaamsa keenya nuu dhagaye, caayaa markaza Daarun Na'iim jalatti baga Rabbii waliin nu gaye. Anaa dhufu, anaa dhufu, anaa anaa isin nuu dhufuun gammachuu ta'e. Salaamullaahi alaykum obbolaan diiniidhaaf dagalee, barsiisooti diin Rabbii, ustaazooti teennallee, urjiiwwan dhiiraa fi dubraa markazoota irraa garagale, hundi keessummoota teenya obboloonni biraallee. Ispoonsarri qophii kanaa kan diiniidhaaf aarsaa kafale, barataa abbaa gadaatii mucaa diiniidhaaf dagale, an ergaasaa walaloo walit qabeeti yeelale, gurraan isin gahaa sagalee. Kalaama Rabbii Qur'aanaa kan hundarra caale, obboleettiin teenya Samiiraan qaraate xumurtee gammanne akka male. Obbolaan dhiiraa dubartii gammachuu si hirachuuf bakkayyuu garagalee. Koongiraasiin jenne, Samiira gammachuu caaltuu nu geette haamilee. Yaa eebbifamtuu teenyarraa nu sii gammanne akka malee, akka namaa biyyaa baate hullokkoo jiruu bal'ifachuudhaaf ulee, jiruun biyya baqaa ergaa ormaaf si saaxile, mana madaamii keessa joorta asiif achiin kan siin baafne ulee. Rakkoo sanaas habbuuqqachaa diinii Rabbii baruuf si xiiffilee, kanaaf si gammanne nullee, kongiraa jenne Samiiraa yaa obbolee. Bakkalcha lamaan abbaa tokko, Samiiraaf Zaynabaa Jaylaanii, Quraana Rabbiitiin iffaayuun tokkoomtanii walii gallaani. Samiiraan Quraana nuu kattamte, Zaynabaafis borka jeellaa, warra mana tokko gannuu ifu akka callee elellaanii, baga Rabbiin siniin gahe, kongiraa Samiiraanii. Ustaaz Abdallaa Muhammad, yaa ustaaza keenya gaarii, dukkana wallaalaa tannuu maramte hurrii, Qur'aana nu barsiiftanii kan duubaa fi fuuldurri akkam akka tureef akkam akka taa'u nuuf baasu gargarii, irra caalaa beekumsa Qur'aana nu laattanii nuuf ibsitan barii. Yaa Ustaaz Abdallaa mijuumata abbuuktanii ifaajee keessan taarii, baga agartanii gammaddanii kan dhufu kana taruu firii. Baga agartanii gammaddanii kan dhufu kana taruu firii. Markazni Daarun Na'iimii raabsaa Quraana Rabbii, Qur'aanaan sammuu nu gabbisaa, nu faayateenna qalbii, sanyii diinii faffacaasee biqilli isaa adaadin mammagaree ol qajeelee abdiidhaaf bu'ee daandii keessa keessa gahee haamamee kuudha asheetee ta'ee abdii wal kunuunsuun diin baratu. Urjiiwwan teenya hundi biqilli diinirra biqilee akka galma gahuu fiffiigolii gadi, warra markaasa jabeessuun barattoota kukkunuunsu hunda isaa hin dhaqqabu, xiqqoomarraa sinii kaasu, warra amaanaa baadhatee amiirummaadhaan nu dursu, sinkaana Muhammad isa kan hoggansaan nu dursu, hoggansa qofaa miti, waa hedduudha kan nu gurju, bakka ustaazaa nu bu'u, gurbaa akkaan nu kunuunsu, rakkoo biyya ormaa kan gatee tirra si ciisu, baadhachaasi kan Quraanaa nu ku'achiisu. Jazaa kan kee Rabbi haa baasu. Hundi barattoota teenyaa ga'ee qaba, waan danda'uun diin ol qaba. Abbaa Gadaa gurbaa ajaba, abbaan Gadaa maqaa kabajaa, waa'ee isaa xiqqoo lallaba. Ifii jabaatee nus jajjabeesse, markaaza ol qaba, gorsoota gaggaarii nu qallaba. Dhiiraa fi durbaan diinii irratti akka namuu ta'uu jajjaba. Gurbaa ajaba, markaza keenyaaf ta'ee utuba. Jazaa kan kee si haa deebi'u Rabbiin ol ta'aan inni jaba. Amiira sadeessaa barattoota cimtu, Raggaatu Ibraahim tan markaza teettu. Yeroo kamu yoo markaza seentu, Raggaatu kan asit agartu. Kunuunsitu barattoota tan akka nu jabeessitu, barattuu hikmaa afaanis qajeeltu, arraba toluun afaan kan mi'ooytu. Akhlaaqa gaariin keessummaa teenna nuu simattu, keessummummaa kee Rabbiin firdawsii isaatiin si haa simatu. Takka takkaan silaa dhodhoosa yerootu anan geessu, Ummu Seenaaf Samiira Jeelaan silaa itti tarreessu. Shurxaaf Dassituu Abbaas jaratti aansu, Zamzam Huseeniif Zainabaa Muhammad, Doktor Faatumaa faa duuban tarreessu. Hunda barattoota ga'ee isaanii silaa tarreessuun, takka takkaan hundaa barreessuuf yeroo nan geessu. Isintu cimnaan dafki ustaaza akka irra geessu. Eega Rabbiitti sababa taatan, urjiiwwan teenna jazaa keessan Rabbi haa baasu. Ga'ee markaza Daarun Na'iimii xiqqooma irraa wal hubachiifna. Darsii darsiidhaan qubee hurufaa nu qu'achiifnaan. Qur'aana nu barsiise Daarun Na'iimii, suuraa suuraadhaan nu hiriirsinaan. Bareechituu ibaadaa teenyaa shuruuxaa nu barsiifnaan, aqiidallee nu barsiise, karaa haqaaf dabaallee adda nu baafnaan. Tafsiira nu barsiise, hadiisaas itti haansinaan, wallaallee rifatee sokkee mufannaan. Beekumsa beekumsa mara caalu Daarun Na'iim irraa diinin ibsannaan. Ilmii Rabbii baruuf hamilannaan, karaan fagoo miti onlaayina. Xayyaara imoo wajji yaabbanna, bakkuma teenyuu yaabbannee dhayna, dhiiraa dubartiin kootaan baranna. Ilmii Rabbii baruuf hamilannaan, karaan fagoo miti onlaayina. Xayyaara imoo wajji yaabbanna, bakkuma teenyuu yaabbannee dhayna, dhiiraa dubartiin kootaan baranna. Hambaan biyyoota warri faayyaartii tanaa ta'e, kabajamtoonni ulamaa kawwamsa keenya dhabe, urjiiwwan teenya dhiiraa dubartii qayyamsa keenya nu dhabe, caayaa markaza Daarun Na'iim jalatti baga Rabbiin waliin nu gahe. Anaa dhufuu, anaa dhufuu, anaa anaa.